Yaadha amma garta. Mee kana si haadhuma amma tanuu san waliin. Yoo isin gad utaalta ni utaalta jalaachi. Huccuurraa baaftee sila laatee amma diriyaan ciifti. Haati huccuurraa haftee lalalala miila. Ittiin facaasa. Bishaan si ol kannuu bishaanree. Bishaan naa waliin kanneen bishaan yoo isaan dubbii godhaniin bishaan gabbee fudhadha. Waan isaan haasa'uu jiraniin godhaa. Jettee mammaa caqasi. Asiin dhaabbamoonii caqasta. Asuma dhaabbadhu ati asuma dhaabbadhu. Si caqasa. Caqaseetiin waan isaan jaan isarraa fudhadha. Ayyee yaallaa deem. Eeggadhu gaa awwoo eeggadhu. Aboo haati Ahmad haati Ahmad waa haasofsiisu jiran Haasa'u jirti. Haadha Ahmadiif bira kaanii kan haasofsiisu jiran. Awwoon caqasuun fadha kaanis. Sagalee haadha Ahmad. Caqasuun fadha kaanis. Aboo ati olaan qabatee si qabani. Aayaa. Intalli si qabdi. Sagalee haadha Hordoftoota keenya viidiyoo tana laal an dukkana keessaan jira ammallee huluma san duraan jira. Viidiyoo tana laala yuutuubii lammii Oromoo 11 juusan jalaa hin buuse achi jalaa hin buuse hordoftoota keenya jalaa buufadheetiin irra kaaye nuwaa fi ammaqqeen ammoo reefuu tana viidiyoo tana marree jiru. Viidiyoo isiitis saniif nan viidiyoo tana jalaa buusee isin irra kaaye agartanii waan du'aa hin gooneef. Silaa agartanii dhuganii gartanii jaa waan ta'eef kanaafuu viidiyoo babbareedduun irraa isinii dalaga isiirraa bi'iznillaa mee viidiyoo tana daawwadhaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi daawwattoota keenya. Akkuma ilaaltanii agartanitti isiin tun haadha Ahmad yookaan Munaa Jaartii Miccir jedhamti. Haqas himuu didde. Anitu maaliin si godheef qondoon ooltes jennaan himuu didde. Hinuu gizee waraqaa keessaa fuudhe humnaan fiidee ba'uu feetiyuu. Saniifuu nama takkas waan fiddeena ulsisiisteef himuu diddeme qondoon isaas teessi. Isiin ulagaa cilees qopheeffadhee qondos qopheeffadheetiin jira. Irra guddaa wanni viidiyoo kana mareef warri isii hojii isii bira dhaabbatee harka na hidhee fi isii hojii qondoo na ule isaan galtee kaameratti as beeyzaanii kaameratti as boogi dirqinas na baasanii uummanni san arganii garaan isaan gubatu hanqi isaan qondoon garaa kiyya na oowwisan anis isii asii fanniseetumaan qondoon garaa isaan oowwisa. Saniif ammaan tana qondoo tiyya sodachuuf hin deemaa. Waraqaa keessa hin baasa akka isiin beeytutti tamaam akka isiin dhageessutti akka wanni kun qondoon na ulamu jira jettutti tam irraa kafaladha. Maaliif jennaan harki faraqaa wal dhiqa waan ta'eef isiin na ule uleen irraa kafaladha. Isiin na tume tumeen irraa kafaladha. Kalaas yoo yaani akka tasaa taatee turiinaallee na argee buute isiidha isii hojii qondoo na ultee akka daawwattoonni garaan hin banne jaanii kaarabaa dhaamsanii dhalaa wajjin dhalanne akkasii na tumaniimi anis ganna isaanuu dhalaa wajjin kan dhalatanii jiran dhalaa wajjin dhalannee wee beekani micciris kan dhalaa wajjin hin dhaladhee jaarsiin tee dhalaadhaa ilmoon tee dhalaadhaa ha beeku dhalaa jiran na hidheetu dhalaan akkasii na tumtee akkasitti qondoon oolanii akkasii mushammaara na ciibsanii jechuudha nyaata dhugaatii malee achi na qixaaxan hangaa isii mushammaan uttuu qisaasa. Balaatarra ciibsitiin balaatarra jirti. Waan san ta'eefuu naafisiin arra wallaalla. Amma qondoo kee fidadhee isin dhufa afa. Kunoo tuni qondoo dhaniifuu qondoon isaan na oolan tana. Kunoo isuma tana na oolan isuma tana laa. Ni agartanii tanaan ulamee jechuudha. Micciir jaartii teetti qondoo kana bitteen na oolsiisteemi. Kunoo turiinaa warri qondoo wajjin oole obboleettiin teettis tana olamuu deemti laali waan ati na fidduun si laala. Qondoo bittee jaartii tee harka keessee harka ishii dura na hiitee eegsi qondoon oolaniimi kunootii ulamtee tumarraa kafalamtiisiis. Akkuma isin funyaan hidhattanii funyaan hidhadhaa barbaree nu gubdi annan gubduu mire amma tana uleetiin ifi funyaan carqii tana gubbaan illee tabiraa idaadheetiin ulee irraa kafala. Nuti laa cileenis qondoonis kunootii qopheessitee haa teessu hangana ulte san uleetiin irraa kafala. Irratti naqeefiitiin jira takka takkaan takka takkaan hanqafallee irratti naqaafeti. Hanqafallee irratti of naqeetiin jira. Hanqeetiin qondoo na ulte sanii ulaa. Nikkaan kunillee na rabbashu jira irraa hin gaafatu. Isin qondoon qondoo jaarsii ta'e ulamuu deemte miccee akka itti jaartii ta'e dura na qabde sanni beeytaami. Kottu laaliif. Akka isin abaayaa kaan gubbaan hidhattan sanitti hidhadhete waraqaa keessaa fuudhee amma qondoo isiin guutaa kaanis. Intal. Maal taal? Sii bar. Siin baanaa bar bar. Ati qondoo qofa na uusee waan biraa wajjinii si ulaa'u. Caaltuu hambisisadhu. Sii bar. Baaltan qondoon argatte je. Sii bar. Sii baanaa bar. Je taatu je maal maaliif qondoon olteen jee bar. Caaltuu. Je. Maal abbaa hadiitiif qondoon oolte. Addaallis hin danda'ame. Akka beekan maaliif qondoon. Dubbattooni. Alas dubbattooni. Dubbatteen sin jee bar. Hin dubbattu. Dubbattu. Hai, cileen ganna kudeemtiisa. Cileen ganna kudeemtiisa isii. Afime cileen ganna kudeemtii. Hin dubbattu. Haadhaan hin dubbattu. Inni qallis hin danda'u waraqaa kana keessa deemse malee. Dubbadhu. Dubbadhu nan daddarbini nan daddarbini dubbadhu. Dubbadhu nan daddarbini. Nan daddarbini dubbadhu isin jeeba. Aljai, jai, aljai maal kabaltaanti fuula kana. Isaan akkas dha aljai jeeba. Aljai haa. Wanta qabini aljai. Aljai namaatu nu qofaa ta'a ganaan isa keessaa baasan. Aljai haa. Inteessu muna inteessu. Waraqaatiin isa keessatti deebisamu ni teessa. Waraqaatiin isa keessatti deebisamu ni teessa. Ta'i haa. Tolli isin danda'e gaayisi. Tolli isin danda'u isiidha. Ati yaada kana deebisa. Yaada kana deebisa malee tolli isin danda'ati. Waraqaa kana deebisa muna. Muna kana deebisa. Isin irraan isin miila. Sabbaa keetii deemta. Irraan isin miila. Ta'i muna mukatti si hidhaatee. Tolli isin danda'u. Waraqaan itti deebisa malee. Tolli isin danda'u. Inteessu. Inteessu hin jeba. Ta'i. Irraa hiitte. Inteessu muna. Muna inteessu. Hai. Hai, kami deemtisa isiin numa. Waraqaa keessa deemsoo. Inteessu muna. Inteessu. Inteessu hin deeman. Narraa hai. Asitti illee fuula irraa kan deemta. Hai. Hai. Taa'ee muna waraqaan. Tolli isin danda'u fide kana. Tolli kanaas danda'a. Tolli si danda'a si danda'a si. Akkatti haa teessu. Laal micciir tiriina obboleettii teessan akka gisee loon aannan irraa ilman geexanii maalitti hidhansa anneen beeku. Akkasittiin isin hidhee isin qondoo qofan ooltaniin ajaa congaarraa isii salleessuun isii ol jira. Anneen beeku maata kanan godhu. Jaartii akka congaarraan sollaquttiin itti sii ol jira. Ajaartii ta'e duratti na hiite hatikis tokko sheemii isin qabin dhala dura na hiite dhalaan akkasi qondoo natti fixxee qondoo kaartoona guutuu na fixaniimi. An qondoon sanuu itti qisaatila qondoo firii lama keessa kaayatiif ajaa congaarraa isii salleessu gorte sanii sii olitti jira. Sii galee turiina attiis guyyaa takka ani maharga buute waan an sirraan kafalla hanqate dukkana keessatti tirka dhaamsitee na tumte san garte. Teessin kaameera irra gadhiisan irra taasoo kaameera irratti hin godhin na tumtanii bishaan fuula irratti na neexanii. San hunda yoon an sirraa hin kafalle atis bakka obboleettiin ta'e dhufte tana numa dhufta. Insha Allah takka takkaan isinitti maka kana isin fide isinirraa kafalachuu taaga. Baa maqqee atis siin beekaa bara. Nama isin beeyna na seete gaafa mujrummaa keessa turte eessa akka hojjedheenu wal beeynaan. Silaanii fi arran tana rabbiin sii godhee daqiiqaa takka karra kana keessa turte ru'ee keetiin si baasa maaliif miila keessa caccabsaate maal abbaa keetii barbaada kee tana dhufte natti himime maaltu si fide haadha amma fuudhuu dhuftani wal gurradhaa hin hafinaa isin hundinuu wal gurradhaa tokkoon keessa hin hafinaa hotta waan hin anteenan beeytani tama sheekaa miti abbaa keetii bira dhaqee amma ga'e waan ati taateen si beeka waan hin anteena beekta si galee. Silaanii fi akkana fuullee wal dhaabbannee wal garre waan hin anteeni beekta qarqaraan hin beekin baatu ግን maaliif micciirtu si fite maal abbaa keetii barbaada. Ani dhaggeeffadhu sitti nama. Si miti silaanii fi makiinaa guuttee jirti dhuftee abbaan ana jee har'a kiyya seenuu dhiisiiti. Holaa tana ol seena. Anaa xaljee irraanfatee tamaam waa godhu jiru. Nama biraa akkanatti fuudhu nama wajjin yaadu jirutti har'a kiyya hanqasanuu seente. Sii galee garuu lubbuu kee barbaadda. Ilmaan guddifatta. Sa ilmoo tee guddifachuu feeta. Nagaan biyya keetitti galuu feeta. Ani haadhaa mata akkan godhu hin qabu. Hanqisiin qondoo multi qondoo ulee irraa kafalachuu. Sossoddee turiiraa bakka kanan naa yaamtee yoon isiis qondoo ulee irraa kafaladhe wanni takka itti naana funan isaan. Sii galee ilmaaniin guddifadhaa beeynaan. Sii galee qarqarqee kanaan beeyn. Qarqarqee kanaa hin beeyn. Fiidee tana yoo feetan bakka bakkattiin isin erga. Isin hundaafu waan isin fiddan isin laala. Arreen tana dawaan uleemi du'aa fi qondoo daabar. Ani Sheekh Tartiibtu na erge afaaniin isin Sheekh Tartiibuu darasaatee. Darasaatee na sii galee Sheekh Tartiibis nan ergina Sheekh Tartiib Sheekh Tartiib Sheekh Tartiib maal? Ififuu darasaadha naawoo hin gahu sii galee atis haadha gadaati moo faaxee daaniin faaxee maaliitii miti ilmaa dhufteetu hin kanninu mootummatti manni hidhaa isii asumaa jette atis ni dhufta inshaallah sii galee yoon hanqaate akkasitti akka hanzamatti akkana na dhodhoisaadhaan sirraa hin kaballe haadha gadaa maaliitii miti faaxee baanan walii teenye isin lachiitu dhalaa akka tiyyaatti isin faa walii teenye garuu ani Sheekh Tartiibtu ergettanii xiqqeessa akka sammuu keessanitti finimna. Ani Sheekh Tartiibillee nan ergine. Sii galee Sheekh Tartiib mataa isaatti fi darasaatiin. Ani wanni dhufeef micciir mujrimaa dhiirtii isarra dhiiraa hin jirtuuf jedhanii namni dhadhaatu jira. Sii galee ani ta dhalaatu yoon ani isaa galaasee isa hin garsiifne jechuutu bakka san nageesse. Ani dhalaa quxurii kanniitu fuudhalaan qabadee manarraan bahu. Isinii galee isa hasilaa ana sanaa keessa jijjiru isaaf hin dhufe. Garuu naaf hin mijoofne. Naaf mijoofte ammas nin qabaan hin fide isaas reekkoo hin qabu. Garuu yaa maqqee bakka kanatti nama deebisa jettee ammana kanarraa illee akkanatti hin sossoo dhageesse. Sii miti kasira dhiiraa kodha wal gubbaa gurra dhufe. Sii galee yoo ilmaan kee guddifachuu feete naamsaan teesse. Ilmaan kee hin guddifadhu si hojii qabsoo deemaa feenaan caccabsee mana si kaayan. Akka ati hin beekne, akka ati hin nyaanne, akka ati hin dhuyne, akka ati ilmaan kee hin beekne si godha. Naamsa keetiin firraa taa'e teessu.